اللَّهُ نَزَّلَ أَحْسَنَ الْحَدِيثِ كِتَابًا مُتَشَابِهًا مَثَانِي مَثَانِي تَقْشَعِرُّ مِنْهُ جُلُودُ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ ثُمَّ تَلِينُ جُلُودُهُمْ وَقُلُوبُهُمْ إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي من يشاء ومن يضلل الله فما له منها بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد دعوة توتك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته

gaafii fi deebisaan itti fufaa jirra turtiin ta'e sanan gadhuma sagantaa keenyaatti nu fi kabajaan asuma irraa isin afeerra nu wajji tura gaafi kam an waacul gosti kufriidhaa meeqa kufri yogguu jenne qooda meeqa qabdii hangamitti qoodamti aljawaab deebisaan noo wacaani gosa lama kufrun akbar yukhriju min alislaam kufri guddo islamun mara ala nama baftu rabin subanahu watla ira nama hatisu kufri guddo namni isi seene isi keysati arka arkame kufi arkame bah islamu marra kafaramac isin man tunuu gosa saniti jirti kufri guddo tun sanan san irra takkofan kufru takhib kufri kijibsisuuda ayat rabbi kijibsifnan erga rabbi murminan diin kana dinnan kufri guddo seinte kufri kesa kufri kijibsisuuda lammeysan kufrulistikbaar ma atasdiq dugoomsitetuma yo boonte yo uftuulte ajaje rabbi kana qebalura yo didde uftuulte yoo boonte kufri guddoo seentee jirti diinii irraa boonuu ibadaa irraa boonuu ajaji rabbi irraa boonuu ajaji ergama rabbi irraa boonuu uftuulu kana dhiisanu irraa yoo jette diin kana keessa kufurii boonuudhaa ta'u uftuuluudhaa seentee jirta gosoo dhuga'umsa afaaniin kajjattullee taatee jechuudha sadaffaan kufuru shakki kufurii shakkiidha.

kafartee baatee islaamumarraa qullaa qullaa achi baatee jechuun hin jirtu diinqees afrafaan kufruli ciraab isii waluma fakkaattii kijibsiisuu fi irraa garagaluunis garagaluu diddee diin kanarraa garagaluu akkuma kijibsiisuu sanii shanaffaan kufrunni faaq qalbiidhaan jallachuu qalbii keessatti kufri gad kunis. खक्की थी नहीं लेवल मक्का था घोष तिलम में ऐसा खुफरी रखना खाम महिम ने खून खुफरी गुद्दो न थे रहम तू थी खुफरु न सगर खुफरी तिको वह अखुफरू माशिया लखरुजू साहेब अहु लय अखरुजू साहिब आहू मिन इस्लाम खुफरी तिक को चुन कुफरी माशिया था साहेब ऐसी थन मैसी राे इसी खेस थुफे इस्लाम मर्राम बाह ने कर खुफरी थे थे

كاكاتل <سؤال> المسلم مسلمة تقويو كاتي جيفت كفري داني جامع مسلمة جيسون كفري كفري تامي كفري قوتو إسلام من ربا هنا مسون جيشوتي لا كفري سنيغة ديت كفري ما نمع الزبا ما الزبا ما الزبا ما إسلام من رمبان كفري تاو وجي اسلاهم من رمبان صلى الله عليه وسلم سباب المسلم فسوق

نجرتي سنتاكمي اثنان في الناس هما بهم كفر النياحه على الاموات الحديث الطعن في الانساب والنياحه على الاموات nama keysani jirani isan sun kufridanabisaaha anabin kufri yecha itti moggasjira amiaeiraisansunkufriaayda walarabsu gosa wal arabsu ganda wal arabsu nama du irattiiyyu kufrikkufritam kufri ikoda Kufri islaamuu marraa ala nama baafatu miti kufri jahannan keessa jalaalam nama teessiftuu akkana jechuudha maqaaleen kufri kuni dilii hedduurratti dufe jira kun akkasitti beekamuu qabeechuu gaafii itti aantu maa hukumuun nazarii kanatti koda godhuun maal jechuudha osoo kanatti hin dabarre duratti waa'ee kufri kanarratti. akkaan jabaanee irraa of eeguu barbaachisa kufurii yeroo ammaa raabsama jirti kufurii yero ammaa bal'inaan duula geggeessa jirti kaafirii duula geggeessa jiraa gareen nasaaraadhaa sadeenuu jechu hedduudha tabiroollee ortodoksii. खाथोलिखी बिरथे स्थान थी जाम तुनी जाम तू सदे थुनी दूलजबा दिर्रे बल बना था त्यारे ग्य मुस्लिमा कैसे दूल जबा के गैसा जिरती हवास मुस्लिमा मुसलिमा खमिलियो न था लक्का व मुँह अक्का इबिदगा सेनेत साम जिरती dirree hojiidhaa godhattee itti bobbaate jirti Dabballoonni isaanii waan hedduu nama gaddisiisu hawaasni muslimaa miliyoononni kun dhaabbata beekamaa tokko ka isarraa ittisu in kabu dhaabbata beekamaa maqaa amantaatiin gad dhaabbatee amantaa isaa tajaajilu in ganda gandaan naanno naannoon.

itti bobbaanitti rakkoo guddaa ta'u hawaasa musliimaa kan irratti diin kan irratti deemaa jira rakkoo duula kafarsiisu waan jamu ifaan ifatti walitti himuu barbaachisaa akka jedhakumaa isatti dukubni qaama saalaatiin dhufe saala fitatee jira.

ummata harka qalleeyyii biratti ummata hiyyeeyyii biratti maqaa gargaarsa hiruutiin maqaa dhaabbata gargaarsaa dhaabbata namoomaatiin kufriin raabsamaa jirti. Duulli jabaan islaamumarraa baasu gaggeeffama jiraa harka lafa jalaati. jala gargaarsa jala kitaabni islaamummaa irraa nama baasu islaamummaa arrabsu qoshaasha isu ka kufrii mi'e isu dhaadhaadha isu hirama jira afaan afaan hundaan aayatoonni adda addamurame adda muramee adda muramee jajallifamee akka fedhii isaaniitti irratti barreeffamee hawaasa bal'aa dhamaasuun itti fufee jira. kitaabni adda addaa akka garmalee islaamummaa bifa nama sodachisuun tamsa a jira maxxanfame kasetoni addadda ka diin islaama irratti duluu sagale dan memorii dan kaseta teppitiin siidii dan bifa nama sodachisutti gar male rabsama jira kun hundi dula dula kufriti waaye kufri aguhaasu nu dukuba lafa jiru rakko lafa jirtu rakko hawasa keenya harka kabtu haasoo malee bira dabruun sirriidhaa miti dhukkuba dho'isiinaan dawaan dho kateeyyame rakko keessa jiru baala irra buufnee dabruun sirriin ta'u itti gaafatamummaa ofirraa baasuun ta'u tanaaf kufrii tana hawaasni bayyanoota qabaachuu kaba asirra lallaba labsa isinii dabarsina hin kafarina ummata muslimaa hin kafarina wan fedanille isin kajelchisan hin kafarina diin keeysan irrati diin keeysan diridiridaaf hin diheysina diin kiyya lubbutiyya jechuu danda u kaba namn hunti diin kiyya jiru ta yayyacu don daukaku gargahar sami tuyowar kife a nisan fidan din ke yi tun ragabu rakin ni dabra din gurguran a zamanin yannamin dabara belti ni dabarti din ke ka oka gurgurtu rakko ta yi a rakon dabar da yadda duniya a kira kawai sayin takjirtar kufri wajji Wajji siniram bidilip biddi libsi kufri wajji anan jole ka kufuri wajen siniram da wa'ad daddaka kufuri wajen siniram hin din ka yi san kwan gotin gurgura tina a matan duma be lan duma haddisun ma da yi fitanni isin Nyanni Islamumma dhiiftanii maɗi isinitti ya ta isini ta hafu uffan na islamun maɗarbi ta hafu lafa keessanii isinii kennan isinitti hafu dini ragaren galina dula ka kanarra lafa hintu kalfar kanarra cimaattu sooshaal miidiyaa keessa deemaa jira ni himna ni dubbanna ni adeessina uummata keenyaaf feesbuukirra lallamni kufuuriidhaa kadeemaa jiru peejiin adda addaa feesbuukirratti takkuuf riidhaadhe isaa jirtu islaamumarraa nama baasuudhaaf sosso'aa jirtu gurupiin akkasitti warri ol bahee laayii fi waraabee. quraanni keeysan dogoggora qabaa qurani keysan kitaaba kenya irraa fudate je olola hafarsu hedun sosa jiraal aitamntaaraslamti islammaarabsamajirtiummata islaama ijahidani harka dubbi waliin dawani dhamaasanii duulli dhamaasuudha geggeeffama jiraa kanarrattis akka bayyanattan asumaan jajjabeessinee maqaa rabbiitiin dhaamsa isinii dabarsuu barbaanna hin kafarina kafarraan ati waa hunda dhabde kafarraan diin kee dhabde duniyaa ta'e dhabde aakhiraa kee dhabde aakhiraa dhabde tanaaf hin shakkina diin keessan hin shakkina duula tokko keessatti akka

sabata qabaadhu eegaa hangana jennee booda darsitee inni fufna fuudhu maa hukumuun nazri gaafi qodaa godhuun qodaa takkaawu silata hidhuu qodaa godhuu nazri illeetti numa beekama maali murtiin isiidhaa akkamitti lalamti aljawaab deebisaan kariha nabiiyyu sallallahu alaihi wa sallam nabiin keenyaalee sallat yosu salaam.

ammo naziriin godan tun kodaille jaini silataille ja ini rabbi male uumaa birotiif yo taate tun dubbi hamtu dogogora hama badi fokkattu dowada gutuun hin barbachisu duran naziri gode gutuun kabawani jamus hinjiru ni sin hidamtu inuin barbachiftu yoo guute taate nazrii baduu san gode akkasumatti ka badiis biroo seenaa jechuudha touba jabduu qulqulluu taate isarraa barbaadame jechuudha rabbiif malee waan birooti nazrii godhuun hin ta'u nazrii rabbiif goote yoo rabbi waan san si guute dirqama taasirratti kafaluun seerri sii akkami nazrii ogguu jenne qodaa ogguu jenne fakkii ni sii nama tokkotu fira kiyyarraa dhukkubsata yoo rabbiin nama kana naa fayyise guyyaa shaniin soomana yaa namni sun hogguu fayye waajiba dirqama na irratti ta'e nazriidha rabbiif hin namni kiyya ka fagaate ka gale nama kudhanii nyaachisa nazri namni

ummata akkasi rabbi in farse yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran qoda nadri rabbi fi chagoda ni gutani guya sharrin isa facatu ta tesan ni sodatani je nadri ibadat nadri taat nadri tun talmeisa ta amajinne ta uma birotif godamtu dowada yo rabbin yo ilmo argade nasathwayo ilmo argade kara sheku seni hola akasgeaaiwdsirki gaf ilmodalateef kaee hola sam fude wa anajina bale tau sakina asantu tau wa baka birota oliya jan tau akasfudegestsirkigudo uma Uumaa rabbiitii gabbaree uumasaniif qale uumasaniif nazarii godhu hin barbaachisu nazariin ibadaadhaa ibadaa ibaada irraa taatee rrbiif malee hin taatu yoo ka daldaluu yoo dalagaan guddatee doroome karratee isa waan akkasiitiin fitta re'ee qaluu ta'u horii qalangeessuu ta'u waan afata waan uffatan.

mali dub na shek husain in geysa muda daga daga guddaa sammun ima namatun yo wallalte duwa kulla tate diin is dabet namumma isati is daba ecu nami daga baate demume maljeta maratamo faya guyya meeka sanu lafa dema amna guyya meea daga kilo meeka baate

o faji a hofa gire hoffa ka ta yi tumawa ka ita yi ya'una ne wallala an kungar ta yi aka wallala karu ma ya ofe kun da kai wa kun raga gafata kun hundin barbaci kun hundin ɗauwaɗa kun hundin sirri miti gari ما حكم الذهاب ما لمرتين دمسا إلى العراف أو الكاهن قرر رايد في آه فلفل تودا ديمون وروا فلفل وروى عراق برقون أكمت العالم الجواب هو محرم حرام كنس فإن ذهب إليهم طالبا نفعه لكنه لم يصدقهم بادعائهم علم الغيب لم تقبل له صلاة أربعين يوماً yau fi gartee gama isani da ya misan sun ɗuwa da wani sanjan jacci ita amane ta kadu ga wasu yasan ta yin akar maka edem itinaman ne mai gafaccu filin dem itiragacci kufin dem a kan maka edem yau a isan ziyarar wuftahu yau a fa'ida wa hira fudar cifta a kan maka edem guya a furtamsalan nisan ke balonta hul كان دوغوم سنجاتو رايد <applause> دو بردى كوراف او فا بردى كوراف و هم الله صلى الله عليه وسلم من اتى عرافا فساله عن شيء نمل راي دو تكاتي <applause> راغا تكتي <applause> لكا فالفالتو و هم لم تقبل له صلاة أربعين ليلة حال كان أفرتم سبحان الله salani takkt yo siranbami balaamhakaaurtmaurambakaa salannibamsain ahaba kunumma nu yo deme lhim gm radu falaltusan adaahum bdaihim ilm algayb wanni isin himtutu wann isin nama laltutun dugada ni beiti وان فغودا وان برو وان افتانيني بيتي جا ياتي فقد كفر بحث الاسلام مره قل لا قل لا دين الإسلام كيسا على بحث ان ما قوتو قال صلى الله عليه وسلم من أَتَى عرافا او كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد رواه ابو داود نمني رايدو

kanaaf wanni akkanaates rakkoo guddoo attee jirtu keessa gosa tokko baadiyyaa adda addaa magaalaa adda addaa naannoo adda addaa namoonni waaraa hagu akkasumatti qabatee harkaa qaba jechuudha qabeenyi lakkoofsan qabne achitti yaa'u jira horiin ni guuramaa maalliin ni guuramaa midhaan ni guurama waan hundi qabeenyi islaammaa miskeen ka dhagaa naqee waa himu jiraa kufri hin ka tasbii lakkaa'ee waa himu jiraa dhoowwadha sirrii miti ka haa dalaalu jiraa ka siinii hojjaa kaasa hojjaa buna irraa dhugan laalu jiraa ka barruu harkaa namaa laalu jiraa wanni ilaalan tunis ka haa dalaalu ka afaan waraabee isaa kun hundi jallinaa kun hundi raagaa kun hundi kararraa baheensaa

أكيدا سرت افتي سوقا رب سبحانه وتعالى كجروت نحديثو ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار هذا والله اعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثاني مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له